بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وبعد. Darsii keenya irraa bakka duraan itti dhabne irraa kutaa partii jahaffaa itti fufna jechuudha. Waa'ee walajjechaa Qaabilii fi Haabil irratti. وليعلم أن ابن آدم قابيل الذي قتل أخاه هابيل كان مسلما مؤمنا. Ibni Nabiyullaahi Aadam Qaabil ka jedhamu obboleessa isaa ka ajjeese suni muslima mu'mina ture. ولم يكن كافرا, kaafiran turre, kaafiraa miti jechuudha. Inni muslimumaa mu'mina. Garuu وإنما ارتكب معصية كبيرة بقتله أخاه هابيل ظلما وعدوانا. Obboleessa isaa Haabil ka jedhamu kana miidhaadhaa fi daangaa darbuudhaan irratti daangaa darbee ajjeesee sababa saniif maasiyaa guddoo dalage malee, yakka guddaa dalage malee inni kaafiraa miti jechuudha. وروى أحمد في مسنده عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقتل نفس ظلما إلا كان على ابن آدم الأول كفل من دمها، لأنه أول من سن القتل، أي ظلما. Lubbuun takka miidhaadhaan yoo ajjeefamte, ammallee haga ammataa guyyaa qiyaamattu lubbuun takka miidhaadhaan yoo ajjeefamte, maasiyaan dabalataa eenyurra jirti jechuudha. على ابن آدم الأول كفل من دمها. Dhiiga isii sanirraa qoonni tokko maasiyaan ammallee Qaabil ka obboleessi isaa Haabil ajjeese sanirra jirti jechuudha. Maaliif? لأنه أول من سن القتل. Namni miidhaadhaan zulmii daangaa taruun nama ajjeesuu jalqabe, namni karaa godhe Qaabil waan ta'eef, isa duubaan warri yoo namni miidhaan wal ajjeese ammallee isarratti maasiyaan jira jechuudha. Akkana jechuun maal namaa kenna? Namni tokko karaa badaa tokko karaa godhe, islaamummaa keessatti of eeggan waan tokko waan haarawaa tokko jalqabuuf of eeggannoo barbaachisa jechuudha. Yoo wanni sun khayrii taate, akkasumatti khayriin ta'e adada namni dalaguun sii deemti. Yoo hamtuu taatellee, akkuma baay'ina namni sun dalageen maasiyaan sillee geetti jechuudha. Akkasi. فعلم من ذلك أن قابيل ما تاب من قتله لهابيل. حديث كان irraa maaltu namaa hubata malee, Qaabiil tawbaa hin deebine jechuu kenna. Abba obboleessa isaa ajjeesuu sanirraa hin tawbanne jechuu, gara Rabbii deebi'ee tawbaa hin tawbanne. وبجبل قاسيون, gaara Qaasiyoon kan jedhamu, شمال دمشق, biyya Dimashqaa keessatti, kaaba biyya Dimashqaa jechuudha. Kaabatti مغارة يقال لها مغارة الدم, goda tokko jira, goda dhiigaa jedhamee beekama jechuudha. ذكر بأنها المكان الذي قتل قابيل أخاه هابيل عندها. Bakki suni bakka Qaabiil obboleessi isaa Haabiilin itti ajjeese jechuudha. والله أعلم بصحة ذلك. Garuu dhugaa ta'uu isaa Rabbi beeka, akkas jedhamee beekama jechuudha naannoo sanitti. وعاش سيدنا آدم عليه السلام 1000 سنة. سيدنا آدم waggaa 100 jiraate, waggaa 1000 jiraate. قضى منها 130 سنة في الجنة، وبقية ال1000 عاشها على هذه الأرض التي نزل إليها. Waggaa 130 jannata keessa turan. Haga irraa hafe immoo 870 lafa tan irratti itti fixan, xumuran jechuudha haga waggaa 1000. ولما مات عليه السلام بقيت ذريته على دين الإسلام يعبدون الله تعالى وحده ولم يشركوا به شيئا. Egaa Sayyidina Aadam addunyaa kanarraa gara akhiraa deemanillee, ilmaan isaanii amantii islaamummaarra, Rabbi tokkicha tawhiida irra turan jechuudha. Rabbi gabbaraa turanii shirkii dalagaa hin turre jechuudha. فعاش البشر 1000 سنة أخرى على دين الإسلام ولم يكن فيهم كفر ولا شرك. Waggaa 1000 akkasii ammallee eega Nabiyyallaa Aadamii boodallee waggaa 1000 akkasii ilmi namaa islaamummaa irratti jiraate jechuudha. Kufrii fi shirkiin osoo hin argamin eega Nabiyyallaa Aadam du'anii boodallee waggaa 1000 akkasii. وإنما حصل الكفر والشرك بعد نبي الله إدريس عليه السلام، عليه الصلاة والسلام. Kufrii fi shirkiin ka argamte eega Nabiyullaahi Idriis booda, eega Nabiyullaahi Idriis du'e booda kufrii fi shirkiin ka argamte jechuudha. فكان سيدنا نوح عليه السلام. Awwala nabiyyin bu'itha ila al-kuffaar. Akkanatti duuba yoo kan laallu taate Sayyidunaa Nuuh nabiyyii jalqaba kaafiratti ergame isa jechuudha. Nabiyyoonni Nabiyyullahi Aadam irraa haga Nabiyyullahi Idriis Islaamummaa kana babal'isuu jajjabeessumaaf ergaman malee kufrii fi shirkiin hin jirtu jechuun hin ergamne. Sanuma jabeessuu malee. Shari'aa ammaa ammatti haaromsuu haala jireenya sanii wal qabatu irratti ilaalanii. Nabiyyiin jalqaba kaafiratti ergame ammoo zamana isaa kaafirri argamee kaafirri irratti ergame Nabiyyullahi Nuuh jechuudha. وقد ورد في الأثر أن آدم عليه السلام دفن في مكة. Asara keessatti dhufee jira jechuudha. Hadiisa keessatti asara keessatti dhufee Nabiyullahi Aadam Makkatti awwaalaman jechuun. Aw fi Minan qurba Masjidil Khiif, Masjidil Khiif bakka jedhamu Minatti naannoo Masjidil Khiifatti bakka dhiyaattu, Masjidil Khiifitti ka dhiyaattu Mina bakka jedhamtu bakka warri hajjii bulu jira. Minaa jedhamti. Mina naannoo sanitti Nabiyullahi Aadam achitti awwaalaman jedhullee jira. Haythu dufina fiihaa sab'uuna nabiyyan. Bakka san Masjidul Khiif san naannoo san nabiyyoota 70 jira jedhan awwaalamanii qabrii isaanii. Waquburuhum mukhfaatu walaa yujadu alaamaatin tadullu alayhaa. Qabriin isaanii garuu dhokattuudhaan beekamtu, mallattoon itti nama geessu beekamtu, asaraa walirraa ulamaa'iin fuudhaniiti bakka san akkasitti waliif akeekan. وقيل دفن آدم عليه السلام عند الجبل الذي أهبط عنده في الهند. Gariin ulamaa'ii ammoo lakki gaaruma Sarandiib biyya Hindii ka jalqaba itti bu'e san biratti Nabiyullaahi Aadam achitti awwaalamanii jedhullee jira. Waqiila bijabali Abii Qays bakka jedhamullee gaara Abii Qaysitti illee kan jedhamu jira. Wallaahu ta'ala a'lam wa ahkam. Rabbitu beeka jechuudha bakka isaa. Wanni barbaadaman maalidha? Seenaa Nabiyullaahi Aadam nama akkamiiti? Nabiyyii jalqabaa ta'uu, Islaamummaa irra turuu isaanii, haalli uumaa isaanii uumaa bareedaa ta'uu, haalli jireenya isaanii maal fakkaata kan jedhu hubachuudha jechuudha wanni barbaachisan. ويروى أن حواء عليها السلام عاشت بعد سيدنا آدم عليه السلام سنة ثم ماتت، ويقال إنها دفنت في جدة. Eega Nabiyullaahi Aadam du'anii booda Hawwaallee waggaa tokko jiraatteeti achi duubaan isiilleen gara akhiraa deemtee jedhama. Gariin ulamaa'ii Jidda biyya amma Jidda jedhamtutti awwaalamtee jedha. Wallaahu a'lam wa ahkam, Rabbumatu beekaa jechuudha bakki isaan itti du'an. Jarsii keenya kutaa ja'affaa har'aaf asumarratti dhaabnaa, kan itti aanu bal'aa waan ta'eef inshaallah qissaa Sayyidunaa Shiith Nabiyullahi Shiit irraa jalqabna jechuudha, ilma Nabiyullahi Aadam ka ta'e inshaallah. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.